هاي غلط أمي أبابيتو آدم آدم إيه ده كان عندك رجلا ده طرب وليجي نيجي لنا غافين عندك بقولي هو متى كارا ده في كده متى بتجي في فصلان لي تي وراني فنودا مرتين تكلم كنا وكان أبلا شتينا كالي تكلم كنا وراني بلسما أرمو maka era satu uti walaupun kantai saja kamu dah belajar walaupun kami le media artis tadi program artis tadi wan dia majruhu juga matinya aka nuntut batan tentang kala kala tapi lah misalnya mau orang ni beli semua orang mau orang ni beli semua orang mau orang beli semua orang mau ise orang mau tuh mati akan tidak belajar saja kamu kalau media artis tadi belajar untuk program tadi walaupun ni mal kata saja kamu era seni dia jadi kamu hai kalau cuma agam Adna. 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 Jalan boleh justa. Okay. Yo, sifu mijai. If you can, itu nak food andesa. Yo, sifu mijai ni le, no problem. Aye. Jadi ni je le, wajib si, wan de de tu je tu aduan, gabab du. Jadi ni ingkis sabra. Gafin jalan kaba. Umani orang mau, orang baru si, pinchile, mana kiri, kuni, umat akan masuk ani, umat ia berasa ture, wanjeru, mana kiri sakit ture, gawal magalat tiru garu bercura bi, umani orang mau naga berbad, umani orang mau, uga berbada, uga tansi naga berbada, naga ni uga kesarufa, naga ni uga kesarufa, hati jati jenah naga ni kiri dia mula sedia dah, naga cincir berbada. Orang ni semua orang mula ni nyuncalan negara. Mautuman kuni, jadi umat orang mula seperti ini mahu umat itu terasa asa hati jero jero jatuh itu. Nama kamparan sama dani, ira dua tiga kes dani, dua tiga ira kes dani, isyarat isyarat negara baru kes itu nak kasih. Kadang-kadang orang mula nak kasih wah kawah kawalin, rawa gitu dah lah, rawa nama de, rawa gitu. Nami fi waki wali tuwe namni wa wa karra yegu zana yewadabe ko chale kachisana ko daari maalib jannam waki nama ume wa karra wa anzi la argechu da wali zana argechu kaba waki na ume wa anna asla na gutu kabu zana yewadna kise inni wa anna rajirun zana kise anile nabarren jirana barra tiwana kasi goda lubu kawe hira tiwana kasi goda gireti wa aka kukullu da wandari wala mwani waka wajini na kasiti uwe zana ronchi goda haichu kana gaba inge duka umatisu mfedi wa anka buf wa anzi la intari sana kode jira haichu naga barbaru jecha kambara anchamadame Argite dua titi ia berkesan ini, ia dua titi berkesan ini. Ulfo orang kabu, kaya rosila, berbaju cuma lembah ni, jalan sila sabu kabu jalan kabu, kerati bahasa ni tidak gesa tu. Kerati bahasa ni sendiri tidak gesa tu. Wan sana boleh kerum belat tu, bayang kesan berubah tu kaya tu. Jika kerati bahasa tu kan, dia kalau ti, orang kau jual kawan kawan ni barang sana boleh belat tu. Kerati tidak kita boleh makan cincin cincin. Tidak belat, dalam belat cincin kerati bahasa, kami umur kabu, kawan kawan ni pernah alengi jual, ni alengi jual. Nolah sana boda, rakolin dan rakit jaisun, dulu meja guru dah andai garam, kadron jandai garam, dulu dibalas lagi, dalal kejat tiada tu leh. Umat kerati bayi sam boda nolah eh, kejat dalal kejat nolah, tidak guru dah jaisun ini undi dah, hara sana boda. Ini garam kaliti, walis orang nanti iri bahmi sam boda nolah guru dah tu, orang bersama orang murah kilam sambil. Karena balis tu ni, anda orang ni umat kita lah, ni, wahana tidak gamat jaisan, mau debing kerakan lah, ni ini umat kita tidak boleh umsani bersama guru lagi. Tukar, ini kan orang mon. Sila gafi gawat tu, bincang sini sila kita tuan kerala mangga gawat janda. Toko toko orang kolej, tiko orang toko bisa muda teh, debbie berbaju dah bincang gawat janda. Karena gawat senjor umat itu kerana apa? Kerana agak cerah, mutu marah bincang gawat janda. Bicara orang apa? Bicara nabi dia bincang gawat janda. Imsah orang apa? Imsah nabi dia bincang gawat janda. Ya tahu tu, orang ni tu jujur waras, waras tu jujur lah. Waras ini tu kita gesi, ini tu nawalin gol. Rakor umat orang mora, di gamu sini ada nanti debbie agak dah. Jalin kau jauh bilisumba orang mora, bilisumba umat itu jadi debbie agak. Bilisumba umat umat itu reza, akada itu bulu bisa muter pada. Ada tahu tu? Orang ni miran jero jero gara-gara miran zara gebet, iri apa? Jauh agak rumah titin demu,
aga dumat tindemu buyala masadi bira sanayo bitate debe managala abari resulimo e hala sila irich michilisu tikin daira dabate umati chidu daru kamsu gara sanati de gara sanati de kuni abani resuni mo ra bai rumba da ka jebe fatas kanavani kamson bilisu ma oromo michiliga ge famukami yu e waraksinu tikage tom gage simkami yu waraksa mirara tundayo sontane waraksa e jarmia yokan institutioni jalatikin dai itite jaramin tawu dandau kaba waraksinu tikage sinu waraksa kaum sabgarum tasagi dugala bunade tindem tawu dandau kaba gafinu mati oromo gabatu karabi chilati sadau kara kamso idanno tini sadau waraksa media ga gesu dani sadau gafinu mati oromo devi ka argatu e yo galisa tan ruku tebe tayi nakati demu kaba wani jere kana banji wani jere kana kana wani gudon sini kasu dugala ani jitu di e oromo na mati kaduri tala rako za baratera e watelle jira jaramu tille jira e sana buaza e walumande tidenye dalawanta serba kaziti walu wani dan sala ini bra kanu mata anze wani jeru lava sila warani bisumba oromo keso toke jeti mati yama akasuma kero ndarati kalabele lava jeti warani bisumba oromo keso chouda fanu kale wanjuta na kakaye jira wanu gababu to kolira ya ega warani bisumba oromo kumundura yusi ni kaze lava so chiza bifine ragadabe magalale analeti godina ragadabe lava balla gando ta balla kabatu warani bisumba oromo warani bisumba oromo warani chimata keso chwaich warani chimata keso chwa ribelola sai siri belola sini chimu ndando ibelola na kamiti lola akamiti sochwa akami motuma da walwarana sinu mabbe tatu ji warana kesati kamni kawe silai atetini intojone warana mudiranjira tu jama kamini warana mudiranjira kamni civili de warana kesati kallati dani nirmanne warana mudiranjira tirni kuligaru ummetoro motillen warana bilisuma oromo motillen jetokolla laichi kana gama singeru matin kamzauta sanyinza kodatame obolese oboleti hada ba sanyiza golza la kawe bakimla niti demejira bakiyamoiti ajevame warana bilisuma oromo sanyinza ada pamiri sira ko antu kegen bakayinza barbadai bakamati kapsawata ati kusakapsawata ati ebe ti sanyinza argite kayinza ni barbadai laba kasinji kana gaban sinjeru midan nijira e midan nijira midan sunamo mida warana bilisuma oromo ti ummati ti tokuma jeru rati de batwe midan mota oromo rati de muzuni maddi kapsaw bilisuma oromo maddi jabe warana bilisuma oromo mota oromo ti warani jaballesu dabi ummati jaballesu nurra jira raaji da niti ti yefanno guddo ummati tirati gudani yini zo dadan kuni bakawana bilisuma oromo dauda dabet yodan de bagenya rameja gudai ti dandan baka kama mbira gei tumati chadarudan tabi chadarage gei sudan ajei sudan kwa sana ndararu jira kana kasi tiyo walubani dansa indi kuna wani kala tigara darra tinjuru darga gei si kalabesu ni italiya mara tinkalame italiya mara tinkalame gama sinjeru warri sundi already chaza motumma kesa suru dana tauti alkalati dani chaza motumma kesa tijara wani waro jachat jira warra wali tigenya motumma wali nojeta warra motumma yero tijari kundule umeda sana bukesu yero iti mana ragubu warra kawwe sila oromo ratu kaze oromo naka kaya gati isa vibarak wari gurumo kae duwa oromon ke sabare dan warana motuma bagat tura bakoromo bagat denati warra argide jal debe mana sarra kubal akada tanan kae oromo tilat le oromo tilat jiraaji wari kun tari ti don sinika darra ke se gandoti torba abaran kamage ji amara tu ke ira jiraata ji amara ormiya ke jiraatu tu dade wari kuni alkan to ko de mani ti gege to ko bele butani wan barbadango buya guya dan buta wolo e gun dende wana kasi to ko ba oromo ormiya ke jiraatu la wargana ke jiraatu butani ti wan barbadango lamma fa da zamu tumati wali tirka dani ti demu wari ku wal gargare di wal cina so jaye wali timbu madicha mi madara raki za turi wara ni bisuma woro wara kallaman ofirra kolata tu ofirra kolata tu jare kullu chu so ci wara ni bisuma woro mo yegatani tu wara ni bisuma woro mo yegatani ti ummati ta kana daru ajaisu samu bibe sana go chale bokito na ti rawo chu suni inum ture chu barbada kana wal magalati na kolesu bibe sana na ti rawo ta mawanta divi do kati tu bani dan sara wanju tan kazu bani bayata da ti jenara chu da de menaga dabasi aye sorry ayol fa do kala tomi jarbore aka jarik no hipse no problem charge le so chukame yo akata saras kisa bate yo ke kali fate gamto kolola gamto kolmo drone isa marsa saati ke fate asara targamte umat ki bas wali mariya chukaba barsi su aba ko wan be ko ba ko de kine umat ki ya ko wanno kenu kalaite wan miske kalaite sa ganta ke kalata argamu fi galani ke bilisuma hatau he do kala tomi singira in case maske sa bate chu jal chicha ya chicha fi ya jenga yo jikato ite hi dau dan desa ja chicha ayo programi bolle wan kabel fetch man sunle mata fetch dan desa kala to ayo ye fa yare ye jal tawi jal boren aka gari ti wan dire ke se jurus tae wan tidie nyang ko ka buhun da sala fakara ato ga fi buksa le murati wa ti ko ana ida bala to jirate ni tokko waye ummani yoro tokko dallane dallan susa nan be boda machuma wan sana daga tani jedu toko halu manisun kesa to halu manisun kesa jiru walfana
hiriira sanatti jabeessu hiriira bayyama fakkeenya biroo darbee baratoonni yuunivarsiitii haayiskuulii tokko tokkorraa ta'anii jiru uummanni itti dabalamee waan sana jajjabeessuudha qaba inni danda'a bishaan itti naquudhaaf fiigaa jira. Waan kun jabaachuudhuma qaba biyya alaa kanatti jabaachuu qaba biyya keessatti jabaachuudha qaba maaliif humni addunyaa ala kanarraa yoo oromoon biyya alaa kun jiru sirnaan jabaatee hiriira kana bahee addunyaatti rakkoo oromiyaa keessa jirtutti agarsiise inni biyya keessa jirus jabaatee wal jabeessee itti fufuudha qaba lafa jirru rakka jirru inni kan qawwee jala dhaabbateet diroonii jala dhaabbateet hiriira bahee mirga saba isaatii fi mirga biyya isaatiif falmaa jira inni biyya alaas inni biyya keessa jirus hawaasni bakka adda addaa jiru oromiyaan bal'oodha iddoo hundaa mootummaa kan irratti karaa isaaf danda'ame kamiyyuu akkuma kana dura wareegama kaffalaa ture wareegama kamiyyuu kaffalee waraana isaa biras mirga saba isaatiifis ajjeecha uummata oromoo irratti dargaggoosa oromoo irratti kallattii adda addaatiin ta'uu hundura dhaabbachuudha qabaansiin jira haa ta'u immoo ta'eeraayi ni jedhu in ta'a kana hundumaa wal jabeessanii wal cimsanii yoo wal faana hiriiranidha rakkoon kun furamuudha danda'asa jedhu kan jaalboreen irraa hin tuqiin afeeyoo jiraate kanan itti dabalu hariiroon waraana bilisummaa oromoo fi uummata keenyaa akkamii waan jedhu kaaseera jaal gugsaal immoo hariiroon uummata keenyaaf waraana bilisummaa oromoo gidduu jiru waraanni kun uummata keessa jiraata waggoottan jaan darban kana golee oromiyaa guutuu keessatti godinaalee oromiyaa qabdu keessatti gandoolee oromiyaa qabdu keessatti aanulee hunda keessatti waraana kana kan jiraachise waraana kana kan ofitti qabee wajjiniin bu'aa bahii meeqa keessa darbaa jiru waraana kana irratti kan wareegamaa jiru ilmaan isaatti wareegaa jiru qeensa itti gubataa jiru hariiroon waraana bilisummaa oromoo fi uummata oromoo waan cimaa ta'eef uummanni keenya wal faana jira hariiroonsa hariiroo jabaa kaabinoonni humnaan iddoo tokko tokkotti gabaafamanii humnaan isaa ta'u danda'a dhuunfaa isaaniitiif namoonni tokko tokko namoota humnaan yaasanii hiriira baasuu danda'u inni kun hariiroo hawaasichaa ibsuu danda'u hoto hariiroon uummata kanaaf waraana bilisummaa oromoo hariiroon uummata oromoo fi waraana bilisummaa oromoo wal faana hin jiraanne ta'e guyyaa tokko guyyaa lama uummatichi wal faana jiraatee wal faana deemee wal faana akeekaaf kaayyoo isaa galmaan gaachuun hin danda'amu jechuudha hariiroon uummata keenyaaf waraana bilisummaa oromoo haalan jabaadhaa fi baay'ee kan walidhatee fi kayyoomiyyuu hidhaansaa funyoonsaa addaan bahuu hin dandeenye ta'uusaa beekuu qabna jechuudha waan lagdi raamis kaase waan xiqqoo waan baay'ee jaalboreen jedheera lagdi raamis kan jedhe qaamni nuti waboodha fi hin jedhu qawwee keessa nutti kennaa nuti kana duras waboodha qaama akkasiitii sin gargaarraa jedhanii akkamitti ilaaltu kan jedhe kuni akka hubadhutti ifa yoo ta'uu baate waan kallattii horroo guduruu irratti ta'e natti fakkaata kana dura namichi faqadaa jedhamu waraana bilisummaa oromoo naannoo sana jiru irraa qawwee hiikee warra faannootti gurgurachaa ture isa jedhu samatti fakkaata inni suni qaama holgalee biyya keessatti mootummaadhaan gabba'ee hidhatee waraana bilisummaa oromoo irratti rakkoo geessaa ture miidiyaan addunyaa guutuun gabaasaa ture natti fakkaata inni suni yeroo riphee baqatee dhokatee bakka biraatii ba'ee yeroo tokko uummata isaa hunduma jira yeroo ammaa kana keessa immoo humna sana isaanitti qabu natti fakkaatu garuu qaamoleen sanafa fakkaatan inuma jiru qaamoleen sanafa fakkaatan kan halkan halkan mootummaa bira bulan guyyaa guyyaa immoo waraana bilisummaa oromoo ta'anii bosona oromiyaa keessa nannaa'uulan kan yeroo gabaabduu kana keessatti illee wanta akkasii nu mudate waraana bilisummaa oromoo kan dhugaadhaan ba'anis kan sobaan ba'anis shiraan ba'anis jidduutti rakkoo dhalchaa turan jiru isa kana yerootu fura wabonni fura qawweedhaanis furamaa jira hamma immoo sirumayyuu calalamanii kallattii adda addaatti deemuu jiru jechuudha inni kun inuma sirrata wanta akkasiis immoo sirrachuutti jira amma calalamee eenyu dhugaaf deema eenyu dhala ta'ee deemaa isa jedhu adda baameetii jira jechuudha warri seenessa sobaa naannoo waraanni bilisummaa oromoo jirutti miidhaan jira naannoo waraanni bilisummaa oromoo hin jirretti miidhaan hin jiru jedhee dabbaan biiftu kaasee dhugaa dubbachuudhaafi anis man dhagaa yeroo tokko tokko warri kana afarsanii gaafiin mootummaa leellisu gaafiin gara gaafa fakkaatanii oolu ejjennoo isaanii kan beeknu maaliif akka waan akkasii hojjetanii naannoo waraanni bilisummaa oromoo hin jirre eessayyuu jira natti fakkaatu golee oromiyaa kam keessattiyyuu haa ta'u immoo naannoo daangaan finxaalijii fi iddoo adda addaatii wal daangessu keessatti karaa humna hidhachiifatanii waan sanatti geggeessuu danda'an irratti miidhaan ni geessifama bakki akkuma dura jaal jireenyaan jedhe otoo kaameraan golee oromiyaa hunda keessatti yookaan bakka adda addaatti dhame gole oromiyaa kam keessayyuu bakki rakkoon wal fakkaatan dhabamu hin jiru garuu lafuma arginu bakkuma dhageenyutti dubbanna daangaadhaan hin jiru naannoo arsii keessatti wanti ta'aa ture uummata oromoo naannoo sanaatti jirutu jira mana keessatti maatii gubaatti ture ajjeefamaa ture saboonni immoo naannoo sana jiran jiru bakkoota adda addaa keessatti gujii keessatti daangaan gara biraatti hin jiru ajjeefamaa jira kanaaf bakki naannoon waraanni bilisummaa oromoo jiru maaliif akkas ta'e ni jedhu eeyyee qabsaatu jira bakki qabsaan hin jirre jiru golee oromiyaa keessa godinaalee oromiyaan qabdu gandoolee oromiyaan qabdu lafti waraanni bilisummaa oromoo hin jiru lolachaa jira magaalaa gurguddoo taankiidhaan xiyyaaraan dirooniidhaan eeggachuu danda'u seenee waraanni bilisummaa oromoo yeroo adda addaatti sanas tarkaanfii fudhatee diinota boji'ee of harkatti yeroo inni galchaa turee fi warreen immoo qabsoo oromoo irratti hudhaa ta'uu jirtu yeroo inni hadabu hedduudha jechuudha kanaaf maaliif olola kan odeessu inni jedhu dhugaatti nuufis nuuf hin galu maaliif tokkoffaa qabsaa mirga namummaa fakkeessuudhaaf olola sobaa akka waan ta'a waraana bilisummaa gaafii akka waan waraana bilisummaa oromoo gargaaranii yookaan uummata oromootiif bu'aa tokko buusanii yeroo kan biraammoo waraana bilisummaa oromoo hadheessuudhaaf waanti isaan namoonni adda addaa godhan jira miidiyaa hawaasaa kanarratti miidiyaa sana tokko waa miti miidiyaan garaa garaa gochaa jiru garuu sanas ta'e kan gaafa hiikachiisuudhaaf gaafa humna amma kanaa yoo ittiin qabaanne waraanni bilisummaa oromoo
gaafa aga kana bilchinis adda adda jedhumneyyuu gaafa amma kana muuxannoo gurguddaa hin muuxanneyyuu rakkoo jajjabu keessa humna isaatiin humna qe'ee oromootiin humna oromootiin damdamatee sadarkaa kana ga'ee haqa godinaalee fi gandooleen oromiyaan qabdu kam keessayyuu ni jira. Ammas amma bilisummaa fi walabummaa oromoof oromiyaatti fufsutti abdiin uumamu jechuudha qabu jechuu barbaadeedha. Waraanni bilisummaa oromoo olaltuu miidiyaa hawaasaa irraatiin miti kan ijaarame. Waraanni bilisummaa oromoo olaltuu miidiyaa hawaasaa irraan mitis kan diigamu. Kana gaafa siin jedhu namni dhugumaan qabsoo oromootiif quuqama qabu qabsoo oromootiif quuqama qabu eenyu yoo ta'e deeggartoota qabsoo bilisummaa oromoo yoo ta'ani amma miidiyaa hawaasaa fi waltajjii uummata adda addaa irratti ba'anii waraana bilisummaa oromoo irratti afaan banaa warri oolanii eessayyuu ga'uu hin danda'an. Yoo dhuguma leellistoota haqaa fakkaatanii dhiyaatu gaafa dhiyeessanii warri kun warra dhugaaf jiru warra ittisaa uummataa fakkaatanii kan isaan ittisaa jiran garuu mootummaa impaayirichaati. Akka mootummaa impaayira sana ittisaa jiran hobbeeku garuu kan isaan dhiyeeffatanii itti deemanii uummata biratti waraana bilisummaa oromoo akka biraa fakkeessanii deemuudha warri jiran jiru. Kanaafuu isaan kun maalinni warra uummata oromoo cunqursuwaniin akka jiran uummanni oromoo beekuudha qaba jechuu qabu. Warri kana godhu yoo jiraate eenyuyyuu kallattii kamiiniyyuu yeroo ammaa kana keessatti yeroo warri kan biraa of ijaaranii wal jabeessanii wal hidhachiisanii wal gargaaranitti kan keenya maqabaleessu laaffisu carraaqqii qabsoon oromoo geggeessaa kana duubatti deebisuudha warri deemani kanatti akka kanatti uummanni oromoo hubachuudha qaba. Abaa obbo miidhuu hin danda'an yoomiyyuu taanan maaliif miidhuu hin dandeenye sochiin bilisummaa oromoo jabaadha fedha uummataatiin hundeeffame kaayyoo kutannoo qaba kaayyoodhaaf hundaa'e kaayyoo qaba kutannoo qaba. Kanaaf uummanni oromoo yoomiyyuu taanan dhugaasaa beeka goyoomsaa diinnii fi fira fakkaattee diinonni miidiyaa hawaasaa kanarraa odeessitu hundumaanii beekaa jechuudha. Kanaaf qoqqoodinsa uummata oromoo gidduutti humnaafidha warri kana godhan isa kanatti hin danda'an akeekni isaaniis immoo dhugaan jirtu yoomiyyuu isaan saaxiliti jechuudha. Kanaaf warri dhokatanii impaayira kana jala socho'uudhaan waan qabsoo oromoo leellisan fakkeessanii waan hin taane gochaa jiran kun eessayyuu ga'uu hin danda'an. Taphni akkasii balaa akka qabu tapha balaa qabu akka taphachaa jiran beekuu qabu jechuudha. Kanaafuu uummanni oromoo burjaajii qoqqoodinsa akkasii warri isarratti yaalaa jiran ammallee uummaticha akka ajjeesaa jiran iddoo biraa ta'anii maadaa namaa irratti akka isaan ashaboo naqaa jiranii of hubachuu danda'uu qabu. Kanaafuu qabsoon oromoo adeemsa akkasiitiin yookaan adeemsa isaan jedhan kanaan waan nama dhuunfaa miti beekaa qabsoon oromoo sochii haqaa ulfinaa fi bilisummaa uummata oromootiifidha kan hundeeffame. Kanaafuu amma fedha amma qabaleessii barbaadan goyoomsa barbaada yookaan immoo diinummaa ta'anii dirqamaniis haa ta'u jaallatanii wanti isaan uummata oromoo irratti oofaa jiran yoomiyyuu mo'achuu hin danda'u. Kanaaf waboo fi sochiin bilisummaa oromoo yoomiyyuu akeeknisaa jabaadha dhaabbatanii deemaa jiru yoomiyyuu duubatti hin deebi'anii goyoomsaanis homaa isaan gochuu hin danda'u. Kanaaf warri waan akkasii odeessanii homaa humna hin qabanii kana beekuudha qabu isa kana kanuma hin jedhaa jechuukooti waan abbaan biiftuu kaaseefan jechuu barbaada. Inni gama biraa tokko kan irraa hin deebine waraanni bilisummaa oromoo waboon waboo dhiisee gara waraana mootummaatti erga kennachaa jiraa jedhe kuni akkamii dhugaadhaa waan jedhu. Warri harka kennatan jiru warri immoo waraana mootummaa keessaa harka kennatan jiru warri harka kennatan kun eenyudha isaan warra akkamiiti maaliif harka kennatu maali akeeknisaa hin bilisoomani moo hin nuffani moo burjaajii jira isa jedhu isuma namma jedhadha. Fakkeenyaaf yeroo darbe naannoo lee tokko tokko keessatti waraanni garee abaluu galeeraa jedhanii warra harka kennataa turan turaniiru. Erga gaafsanaati asii garuu qabsoon oromoo giddugaleessa sana keessatti haalan jabaatee warri sirumaayyuu xannacha qabsoo oromootti ta'anii qabsoo oromoo miidhaa turan kan harka kennatan kan galan jiru isaan sun durumti yoo ergamni isaanii maali kan immoo dhuguma yoo ergaman qabnis kan qabsoo dhabbaanii geggeessaa dhaban geggeessan isaanii sunis immoo waan biraa ta'e mootummaa walii galee waraana bilisummaa oromoo irratti kallattii adda addaatiin ijaaramanii shira xaxaa turanii fi alaa keessan akka qabsoon oromoo burjaaja'u godhan jiru jechuudha. Inni kun kan nama kamiifiyyuu ifadha uummanni oromoos ni beeka erga gaafa warri sun annachi sun qabsoo oromoo keessa harka fudhate qabsoon oromoo dagaagee deeme moo ni laaffate kana uummata oromootii fi waraana bilisummaa oromootiif dhiibna. Kanaaf fuuldurattis immoo yoomiyyuu taanan ofumaa aaru malee ofumaa dhiphatu ofumaa cinqamu malee qabsoo oromoo waagochuu hin danda'ani qabsoon oromoo akeekashee gadhiistee too hin deemtu jechuu barbaade. Asitti aansee wantoota gurguddoo lamadha qabna. Inni tokko uummata keenya mana isaarraa buqqa'ee diinni qe'ee isaarraa buqqisee dooniin meeshaalee gurguddaa yeroo darbe kara deemaa gurbaan jedhamu uummata kana sagalee ta'ee gara miidiyaa hawaasaa kanattis fide tokko argitaniirtu. Meeshaan uummata sanarratti bu'e argitaniirtu. Meeshaan uummata sanarratti bu'e mootummaadhaan uummata sanarratti bu'e. Bosona isaan keessa jiran irratti meeshaa santu itti darbatamee uummanni sun lafa sanatti dhumaa jira. Uummanni kun mana isaa keessaa bahee qe'een isaarratti gubatee jira. Har'a waarshaa keessatti yookaan gammoojjii lafa bishaan hin jirre, lafa midhaan hin jirre, waan nyaatan hin qabne keessatti gubatanii jiru. Uummata kana guyyaa borii akka jaarmee abbaa obbootti guyyaa borii gargaarsa gochuufidhaaf uummata Oromoo waamicha goone jira. Lammii kee gaafa hinni du'ee lafa kanarraa dhabame hidhiituutuun faayidaan qaba. Waan dandeessu hinni hilmoo qabdu nama hilmoo qabuuf, inni immoo habbaa qabdu nama habbaa qabuuf, inni saba isaa jaalatu immoo jaalala saba isaatiif lammii beela'ee mana isaarraa gubatee qabeenya isaarraa buqqa'ee reeffa isaallee awwaallachuu dadhabee aftee jirtu sanaaf waan inni afaan isaatti darbatee ittiin jiraatu lafa kaa'uufii qabna. Kun guyyaa boriitti akkuma beekamu giddugaleessa Awurooppaa naannoo Finfinneetti sa'aatii
saati kudha lamarratti fakkaata akka lakkoofsa impaayiraatti yookaan saajaa akka giddu galeessaa yoo uffata saatii kudhan afur jechuudha. Afur gara waaree booddee naannoo asirii akka immoo Ameerikaa yookaan USAtti ganama keessa saatii kudhan. Yeroo kanarratti waraana uummata keenya qeerraa buqqa'ee jiruuf waan inni ittiin guyyaa tokko lama bulu uummata keenyaaf gargaarsa gochuufiidhaaf wal geenyee jira. Guyyaa borii sanbata du'aa zuumiin kallattii adda addaatiin faca'aa jira. Kanaaf namni saba kee quuqama qabdu, namni daa'ima wajjiniin rakkinni waan nama godhu beektu, namni maatii isaa abbaa fi haadha maanguddoo manarraa buqqaanii ilmaan isaa waallachuu dadhabanii qe'ee keessaa ba'anii uffata jijjiirraa hin qabne beektu guyyaa borii sa'aatiin ani siniif dhaame kanarratti karaa zuumiitiin seentanii waan dandeessan uummata keessaniif akka gumaachitanii sin gaafata. Itaanee magaalaa adda addaa keessatti biyyoota alaa kana keessayyuu warri biyyoota dhiyaaraa jirru Awurooppaa, Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa fi akkasuma biyyoota Afrikaa tokko tokko keessatti akka Ijiptii keessatti namni hiriira mormii rakkoo sabni keenya Oromiyaa keessa har'a irra jiru ajjeechaaf qalmaanni kun irratti gaggeeffamaa jiru argu ijji keenya akkuma argee gubate addunyaan illee akka argu wal faana taanee mormii fixaaliyyii fi mormii nama dhala namaa qalu mootummaa impaayira sanaa diktaatara dhala Oromoo irratti yakka daangaa hin qabne gaggeessaa jiru kana karaa adda addaatiin akka baanee sagalee keenya addunyaa dhageessisu. Warreen komiitiis taatan, warreen jaarmiyaalii siyaasaa taatan, xalayaan mootummaadhaaf galu barreeffame sadarkaa adda addaatiin siniif kennamuu danda'a. Dhaadannoo fi waan kanarratti gargaarsi barbaachise jaarmiyaan abaaboo yoomiyyuu siin faana dhaabbatee siin gargaaruus danda'a. Kanaaf yoo ofii keessaniifis waan qindeeffattan jiraattan wal dhageenyee sagalee tokkoon, hafuura tokkoon akka Oromootti rakkoo Oromoo irra jiru, rakkoo Oromiyaa waggoottan jahan kana keessummeessaa turte sanaan duras jira. Waggoota afur shan qabsoo kanatti ciccitee uummanni Oromoo bineensa bineessumaa kan Adamaaruun jedhee sirbe sana hamma immoo bineensa jabaa, bineensa guddaa, bineensa namaaf rifaatuu hin qabne aangoo isaatiin ala bineensa nama jedhamee waamamuu hin dandeenye uummanni keenya nyaatamaa jira. Kanaaf waan kana addunyaatti akkuma kana duraa sana wal faana gabaa'anii qorra ho'a otoo hin jenne addunyaatti agarsiisuu qabna. Isa kanaaf namuu akka hiriira tartiiba galfattanii akka mootummoota biyya keessa jirtanii irraa eeyyama fudhattanii mootummaa badaa kan akka addunyaatti saaxiltan asumaan isinii dhaamuun barbaada. Warra dhangaa torbanii warra asirratti nu affeertan yaadaa fi gaaffii uummanni keenya qabuuf waan mullee saba keenyaaf ibsuu dandeenyu affeerraa nu gootaniif guddaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Fayyaa taatu mo'eera. Hayyee ulfaadhu galatoomii jaanchichaa dillee yeroo kiffattee asirratti nu argamtee nu wajjin hirmaachuu keetii fi hedduu galatoomii siin jedha. Jaanjireenya yoo jiraate yaada xumuraa fi waan tokko gaafii nama kan irratti dubbachuu keessee itti fufi. Ayyeessa ayyaata hawwee jaallame na dura jiraan tuttuqaniiru ayyaata jaallamsin illee bareeda gaafileen ka'an deebi'aniiru irruma jajjabeessuuf yoo taate malee jechuudha. Tokkoffaa ka jaalla garaamis jedhee koree teeknikaa tu waa godhee galchee waan san akkamitti ilaaltu waan jedhu wayiidha. Madaallee ifaramti dhugaa dubbachuudhaa fi qaamni koreen teeknikaa galche hollaa deemee haaromsa fudhatee galtee kan deebihee gara dirreetti. Waan tokko tokko waan hamtuullee hojjechaa jiru ture jechuudha. Walumaan beeknu jechuudha. Waan koreen teeknikaa waan gaarii hojjete tokkollee hin jiru. Qabsoon Oromoo akka duubatti deebitu, akka quucawu, akka Oromoon akka kennatu, akka Oromoon qabeessa lafa kaa'udha hojjette jechuudha. Waan hamtu waan dabaa hojjette jechuudha. Warri isaan waliin wal qabataniis faallaa waraana bilisummaa Oromoo dhaabbatanii daangaa irratti illee gartee uummata keenya hiikkachiisanii gartee diinaaf saaxilan ni turan jechuudha. Kan akka gaariitti beekutu nutti jira jechuudha. Koreen teeknikaa koree Oromoo irraa qawwee hiikkachiisuudhaaf ijaaramte jechuudha. Hiikaa biraa tokkoon qabu. Warri isaaniin dhagahanii deemanii. Ajajaa isaanii kan dirree jiru gartee irraa qajeelfama fudhatanii deemanii gantu jechuudha. Wanta tokko waan irraa ilaaltu hin qabdu jechuudha. Kanaaf sana akkuma warra galee akka gantu warra ammoo hiikkachiisuu irraa tattaafate isaanis gantu hojii gansiisuu hojjetanii jechuudha. Kana gargar hin baasu jechuudha. Qabsoon Oromoo hidhannoodhaan galma geesse edda jennee lafa keewwanne kaane waan kana duubatti hambisu hanqisu gufuun yoo jiraate qaamuma mootummaa waliin hojjetu jechuudha. Qaamuma uummata kana fixu ajjeesu irraan gargar miti jechuudha. Qawwee gaafa sirraa hiikkachiisuu fi ajjeesuuf waa biraan miti jechuudha. Daangaa kee banaa godhe akka gartee abbaan feete usteeqe keessatti sirra taphatu gochuu jechuudha. Kanaafuu sana warri gales warri immoo deebi'ees immoo waraana bilisummaa Oromootti gufuu ta'es warra gansiisu keessatti qooda fudhate hundi isaaniitu faallaa qabsoo kanaa faallaa dantaa saba kanaati jechuu ni dandeenya jechuudha. Inni lammataa akka jaallatamaasee laali maqaa nam tokko kaasee jedhee naannoo Oromiyaa gartee uummanni qalamaa jiru bakka bobo'anii to'atee jirudha yoo jedheera taate tokkoffaa kijiba. Kijiba adii to'achuu jechuun bulchaa jirtaa jechuudha. Irraan deemtuu jechuudha. Sosso'u jechuun immoo naannoo sana keessa dabarta. Dhiyeessii fudhatta. Lafa tokkitti waraana bilisummaa Oromoo gartee to'atee bulchaa jiru jira jedhee muufiruu danda'a. To'achuu jechuun bulchuu. Irraan sosso'u.
marfitin itiste amma kasitin galle itiste jechu achira karte totoman so soin mu bulch tara jechu sigale abata da mulchin sakabate ocho jechu nakas ko kabada gafasan gafatan fura na jechu amma garu kesa so sona male tohatte bulchite gibira funante karte inna kasi enyu tu utija kama ni motu maro fin jechu tu ani tohatera karte waran sumaron sarka na ade sura injiru korbe lama boda okin lama boda nan alamsi sai kajere adatu en kama ni motu maro fin pp jechu kanaf tohannon harka ko jirti kajedu motumma namni kunimmo media garte oromon tolfate sana kesa tae wana kasi goda tana ani oromon baka sana bukisu da kabaachu lafti warani bisuma oromon tohate kesa ti oromon ala mejira tana gafatam sa furachu ninda ma achu garu baka inin tohanne baka kesa sosu ummo e mali tana gudu jenne lalu baka warani bisuma oromon sosu kesa ti warani bisuma oromon yaku da fi dinis kuji gudda jetechu malif ittin warani bisuma oromon hatesu ittin jiruf jirenye garte oromo hatesani inni falla sana rabatu wachu fo na ti hada hera na gambar bare kaji ufechu lala duri umman hiri ka jati bo modumma karo abulesa ana gasa obelle isa yachu gafi siyasa siyasa ndeli su dadabe ofitu ma zaratin kan kae lola kan jalba ede jalka be mo gate ko tun nan deji mo tun nan deji ndan dawu sechu dadabe ti akare be lola warani bilisu ma romor ta umman hiri ra bofi dabo kada tu jira yachu umman sila tu himbo ammo ergamto ti isa bakka inni to hate jiru kesatti infa kesu wechu ka umman bahe fakkesani gartay namni sila na gambar banin ju na gamba kan sambare da mo jari war na gambar ba ton tan war na gawali wallole waldabe ko na gambar ba ni ta ani gartay chakasane ju wan ta kuda kabwe ju da fala kala tani gita kala tani de gartay na gaje ku lola kesa na jiraji su miso mer raje du wan e gitu lolu tu karara wa agar sisu hi yumma kesa na jiraji su beekto ta da mutu fiin jedu wallahi ma kesa na jiraji su ko hun bisa tu wan gartay kitin alotim ti shefa alla ju o pirio piti da abata opidion ga bajaramte mali bajaramte bek wayani nga fabiya ka batte rasa gata gata mi tokko esa ga kasan fute u batta ga sana enyu opidio ta background isani lala buuri isani buuri na kasani rakko ka bayachu nu ga de to enyu ma sani ga sana ga to opidio ta ni ga balal tani hunda sani tu danta un fa sani material interest bu ta chu la vora galani chu ga tu sani mata fa yeda mutonta ga miya ta garaye chu ko ka batta kanafu namonni amalle ni riati bahani warani bisuma oromo bakatu hate sana garte oromon galame waran bisumar motu gafata mata jirani warra kana warra garte opidio ta ugara satin yadu sana yachu mali jira tokofa nanani gazete sa do finjedu yo hindi ta mutate koran wora gages wa muje sana afu gafata mata fudata yachu ilala Reuters gabaz ne des wa ankore nagenya jita mtena majisu sana la ilala Washington Post professional sadaka labinat wa fakada mujito kati satla gati tibasani gari boni umta kesa jira ratani koratani gari basu yachu irresponsibly wan himbe ekni tokko opinioni magarte mathake yokinmo tanakas jadi jadi namni mathaka ay gushe yokinmo danta dan bite fi challise irresponsibly kana hasa dana morti gafta abata warani bisuma romo sadarkar ma europe atti institute of peace jeda musana falmeti namame ko jisa oji rari sese abata aba obon naman isu amir gasarat enyun isu abata abinna hobachi snaichu warra kumale nagawarani bisuma romo tresu da tatatatu korano male hatamale mutibuna ni isu echu namni police oromon gari beka gafatu nga batta chu babata namni garte bakka waran bisuma oromo to hate kesati namni kala majeku gafatu nga so so kesati yo jare ni wa grat so chi sana kesemmo garte dinni wa angu chu dandu ni bekna chu mali bakka gutu dandu leni wa na chu chu yero gadu beke bakka nya te isani ti bakka nya ni hoku chu na kasi u ga jirtu akka umma nin agarref kallati garte jijir si su fa mata receive gochu da fa an hojitan suni bebe sanu ma nya ta chu u ga hin hagu gu da male in adjestu har amora ne bisuma oromo hagu gisa ne ra akaza jiraju gafa sana ra ka u dogan ne mulachu ifu gel kam dete chu yom dogan kun gutu gutu timul atti giti gurati gaba jenmo oro ga warani bisuma oromo to bakka to hatte biye to hatte gafa sana ummanni bilisa ta ewa marbaru gurata bakka kamera ti ummanni modum ma sa to hatta wan okatu tunju ummata ra sadaka sadaka ti mulanta mulanta ti aga sana to uga oksu da media di mabahu chu uga ajesu da tatta ga ajesu ga windan da ngongu ma chu ne khani waboni garte warana pp taka kenna te jirawan de wan adam kas inne isakan ka jala babis toli mal fakka tuechu la garana bilisu maromo warana ka yoti warana ka kenna tumiti lote sendu ngaru justi bobba famtu mitamtu ninjirte echu kanafi marata toko bentun garte barax kam kesa yujurtu kuni gafa boru garte bari bilisu ma ka pagal gala garte dinolin sosolante gal tu datta bunjirte echu mufatu ninjirte echu
gaafa sana irraa eegalee isheen waan bilisummaa Oromoo miti. Lama lootee seentuun jirti. Gadiin waliin quunnamtii bilbilaan wal agartee oma jirtee gaafa diinii rakkoo hantuu keessa galu. Hiikuu keessa galu. Ittiin mataa namaa qabuudhaaf jallisuudhaaf nan jira jechuudhaafi koottaa jedhee qajeelfamatti kennitu jirti jechuudha. Isheen akkasiis waan bilisummaa Oromoo jedhamu. Waan bilisummaa Oromoo dhabsaa bilisummaa isa of kennaa sanaa jechuudha. Isa lubbuu sabaaf kennu uummata barsiise kaayyoo sana galmaan gahuudhaaf hojjetu sanaa jechuudha. Lootee seentu gantuun gantu maqaa isheetiin waamnaa jechuudha. Kanaaf waraana bilisummaa Oromoo harka hin kennu lootee seentuuf gantuun immoo akka kennite kan adda baasanu qulqulleessan hubadhaa jechuudha. Inni kaanii waan gartee qalamuu Oromoo dhaabuudhaaf seenessa kijibaa kana gartee jijjiiruudhaaf yookiin immoo kan babal'anne gochuuf Oromoo maal gochuu qabaa? Tokkoffaa qalamuu dhaabuudhaaf qaamni isa ittisuudhaa danda'u tokkichi waraana bilisummaa Oromoo sana jabeeffachuu, cimsachuu, gargaaru, deeggaru. Lammaffaa uummatumti kunuu of ijaaruu, of cimsuu danda'u itti jira jechuudha. Bakka akkatetti, bakka haamee cabsuudhaaf deeman kanatti waliin dhaabbachuu qabu. Akkamiin gaafa buqqa'u jalqaba jiraachuu qabu. Jiraatee boodamuun falmata. Dargaggeessi humna qabu waraana bilisummaa Oromootti makamee hidhatee falmachuun hin qabu isaati. Uummanni sana hin dandeenye immoo akka lubbuun jiraatu gama keenyaan gargaarsa deeggarsa gochuudhaaf qophii jechuun Oromoon walii hirmachuu qabdi jechuudha. Tokkummaadhaan inni kun dhimma namoomaati. Booru qophii qabna. Yaalchichaan ibsa. Sadaasa 30/2024 akka biyyaatti galchuma sa'aatii 6 PM yookiin 12 kan jedhamu akka biyyaa galgala keessa jechuudha. Loon galtu yeroo sanatti zuuniirraan walitti dhufnaa jechuudha. Akka DC'tti sa'aatii 10 ganama AM irraa ta'aa jechuudha. Kuni waan barbaachisaa waan gartee waan qabnu waliin birmachuun kallattii adda addaan Oromoon gochuu ni danda'a. Sun akkuma jiru ta'ee akka jaarmee abaa wobootti waan goonu suluudaan uummata keenya bira kadhaqqabu immoo bifa kanaan goona jechuudha. Hiriirri nagaa yeroo adda addaatti partiin qabamee jira kan koreen itti ijaaramtee jirti jaal guddataan jiraate nu ibsuullee ni danda'a jaalchichaan illee jaal lalliseen jaal gammachiis jirani ibsuu danda'u sunis ittiin fufaa jechuudha. Inni kaanii akka amma ijaaramee jiru kanatti namni biyya alaa jirus ardii hunda keessattuu ijaaramee wal caqasaa kallattii dirreerraa fudhachaa walii hoogganamaa wal hoogganaa kaasaasaa gadi hawaasatti buusaa Oromoo biyya ambaa keessa jiru kana tokkoomsuun dirqamaa jechuudha. Oromoon inni biyya ambaa tokkoome uummanni keenya inni biyya qabeessaa ijaarame cime jennaanidha balaa nama kanaarra qabaadha. Warri tole jedhee homaan ta'u qabu qabaadha. Warri tole jedhee diina jala gugguufee baala gizee ta'ee ittiin leenarra ta'u qabaadha. Kana akka gaariitti adda baasutu nuti jira. Lakki mirga koon barbaadan hin ergamu ani garaan koo gartee mataa koo naan caalu namni jedhee ammeenyatu irratti gaggeeffamu sanyii dhugaatu irratti labsame waan hamtuu irratti hojjetamaa jechuudha. Kanaafi namoonni ololanii kallattii qalbii Oromoo dabsuudhaaf tattaafatanii akkataa dhaabbatanitti kan kanaatiin achi Oromoon of keessaa baasuu danda'utti jira. Mataa namaa jallisuudhaaf ololli adda addaa gaggeeffamaa ture. Callisaa turre. Callisuu nutti hin jiru jechuudha. Boolli ifa baanee walitti haasa'u qabu. Qabsoo sabaati warraaqsuun raaqsa gartee uummataati. Galmasaa hin hankaaku jabaata dhugaa haguugan illee gartee gaaf tokko keessaa inuma dhiddatee ba'a ammamoo galata waraana bilisummaa Oromoo galata jaarmee abbaa oobo dhugaa mul'achaa jiru. Guutuu guutuutti immoo mul'isne biyya keenya dhuunfannee uummanni keenya gartee mirga hiree mataa isaa ofiisaatiin akka murteeffatu goone akka gartee kaameeraan bakka hunda jirutti wal to'anne inni kun gubbaan kan gajjalla haa ta'u hin taane hawaasni keenya wal qixxaatee wal jabeessee wal cimse nagaa waaraa fi haqa akka irratti gochuudhaaf ni hojjennaa fayyaadha ulfaadha galatooma. Kaayyee yaa jireenyaa fayyadaa yoo fa'aa dhuunfa galatoomas illee hundi keessanuu keessummoo ni keenya yoo keessan fudhatanii asirratti argamu keessanii fi galatooma akkasumas dhaggeeffattootaa fi hordoftoonni dhangatti baanii miidiyaa mara jirtan galatooma isiniin jira. Sagantaa keenya amma gara goona buddeenu jira. Amantaan illee jaajira nyaara dubbatee jira. Jaajichaa nyaara dubbatee jira. Boos lubni harka baaseera yoo laalte. Hayyee luba itti fufu dhiifama. Itti fufu. Yeroon isa okeera jecha jaalli jireenyaa jedhan kanatu anis gadi cimsuudhaaf waa sadii waan gidduu kana arge himuuf hin jedhe ittuma cimsuudhaaf mirkaneessuudhaaf qolarraa baasanii dubbachuu qabasanii jedhe. Karaa sadii tokko silaa karaa mootummaatti deeggartoota isaa warri abaaboo wabo irratti duulani itti cimaniiti jiru. Miidiyaa sadii irraan argan ofii kooti. Tokko OMN dha. Gurbaa achirraa siyaa baay'ee beekamaan tokko yeroo waan inni olola kaasu keessaa tokko tarii amma gaa dubbiin cimteetti uummanni Oromoo dha itti hammaatteetti fara dhabeeraati. Kan fara ta'uu fi danda'u jawaanii fi lama magarsaati jedhee yeroo isaan miidiyaa lama irratti olola afuufatu jira. Isa kan isaan dhaabbatanidha. Uummanni Oromoo silaayyuu isa darbe yaadatu jedhanii warrumti Oromoo qabsoosaa butanii kanaan ga'an iyyuu abjootaa jiraachuusaa uummanni Oromoo baruu qaba. Jawaanii fi lama magarsaa isinitti himaa abjootan kana argachuu hafnaan isa gootaniif itti gaafatamuuf jirtu ijoolleen isin dhiisan dhalootii jiru. Kanaaf dhaabbataanidha karaa koo. Maaliifi fuudhanii abbaa qeerroo maal jedhanii yeroo isaan miidiyaadhaan irratti kaasan warra miidiyaa oomishanis jiru waan ta'eefi jechuudha. Garabaa
kan indirectly olola warratti uumani kan oofani warrumti beektota keessaas gara biraa dhaga'eera kaleessumaofis dadda yoo ta'u maal jedhani wabonnaa bilisoomsuudhu waadhaafitu waraanatti jira malee uummata ijaaruutti hin jiru ijaaree barsiisee siyaasaan ituu kaasee hojii kana gochuu tarra jira wabooni jedhu jara kanaan immoo kanan jedhu wabonni hojii isaatti jira erga ijaarsi isiniif ta'a ta'e maaf dhaqanii gidduu dhaabbatanii akka warra no waraanamiti ijaaru no nama ijaaruudha jaarsis dhaqee akka warra erga ijaaruu danda'a warri intellektuaalsiin beekan kun dhaqaatii uummata oromoo sana dhaqaa ofii keessanii ijaaraa wabona jajjinaa isin immoo eenyuu jedhaani kana dhaggeeffatanii dhaggeeffataa jiru jedhee sababiin jedhuuf itti mo'aadha nama qaanessa garuu indirectly ijoollee kana irratti olola oofuun cubbuu dhalleen isa jaalla jireenyaan jedhu kana cubbuu kana irraa dhaabbadhaan jedhaa fixeera fayyaa ta'a. Hayyee, thank you so much. Nuga galatoonii dhageessanii jirtu Oromoo. Hundi keessaniyyuu warri yaada kennataniif warri gaafa gaafatanii hunda galatooma sanii jira ammallee irra deebi'ee bor sagantaa boo'ii irra deebi'ee dubbachuu barbaada. Gargaarsa uummata Oromoo irraa buqqa'eef fandireezin yookaan gargaarsa sadaa saddoma boreechu 10 AM DC time 6 PM Oromiyaa time irratti geggeeffamaa gargaarsi kunii karaa jaamilaa abaaboo gobootiin qophaa'aa warri na dhibaa quuqama qabaa uummatti gargaaruu barbaadaa karaa kamiin gargaaruu danda'aa jechan karaa kanaanii karaa amanamaa anatti kiyyata amanamaa jedhee amanuu karaa kanaan gargaaruu hin dandeessanii siniin jira sagantaan kun barbaan eegaluufi irraa inaafinaa siniin jira kallattii jirtan hundaaniyyuu irratti hirmaachuu dandeessanii zoomiin dabraa laayibii darbaa miidiyaa cufaaniyyuu hin dabraa irraa qoodu fudhadhaa siniin jira akka ilmaan oromoo tokkotti quuqama qabaa yoo qabaattan kanaan dura qarshiin meeqa kanarratti meeqan deemee akka kanatti maal akka ta'e hin beektu kanammoo kallattii waan deemeetti karuma jaarmiyaa kanaatiin deemee dhaqqabaa kun mukaa fa'aa kan wal godhame kanaaf irra naafinaa gargaarirratti hirmaadhaa siniin jira. Taanuun ammoo sandee sagantaa guca bilisummaa jira sagantaan suniin every sandee walitti dhufnee marii haala yeroo haala oromoo fi oromiyaan keessa jirtu irraa mari'anna baatitti ammoo namuu abbaan qabu waraan bilisummaa oromoo bira tokko illee qabaate suniin deeggarsu godhamaa kan sagantaa kun kan gaggeeffamu tiwiitara irra gaggeeffamaa sunnee irraa hin hafinne siin jira kan biraa ammoo kaampeenii tiwiitara yookaan x irratti gaggeeffamu kunin karaa qubee ministeerotaatiin qophaa'a wanti barreessitu hin jirtu infoormeeshinii natti fiduu hin jirtu all you have to do is godhumallee wanni godhamu kan biraa hin jirtu irratti hirmaachuu sagalee taa'u most of the time akkamitti uummata keenya sagalee taanaa jenneetti oromoo miidiyaa kan gubbaadeemee hin wajinaa jechuu feesbuukii kana irratti oromoo hedduutu jira garuu akka dhuunfaatti feesbuukii kan fayyadamaniif sagalee taa'uu hin ta'inu walirratti duuluu maqaa wal balleessuu wal nyaachuu dhiifama waan akkasii kan ta'aa jira tokko taatee sagalee uummataa ta'uu hin jirtu jechuu garuu wal arrabsuu fi number one miidiyaa kan gargaressu garuu gaaf important time gaaf wal barbaannu. Gaafa uummati keenya sagalee haa taanu jennu namni argame hin jiru jechuudha. Kanaafuu waan biraallee godhuu dadhabnu silaaftee uummati keenya afaan qawweetiin gabaawame afaan qawweetiin bilisa ba'a. Garuu waan uummati keenya keessi jiru addunyaan kun qabaatee ijii addunyaa akka argu nuu gaafa kan godhu qabnu kan godhu kan maal gochuu qabna dhufnee bakka tokkoon walitti qabamne qubee miniisota qopheessee jira waan hundarii yoo dhufnee tiwiit gochuu yookaan ammoo poost riipoost jedhama. Sun godhuun hirmaachuu haa tokko guddisnee hirmaannee sagaleen kun ol kaa'aa tiwiitarii kanaa jechuun asirraa walii dhufanii waan namni tuffatutti bakka guddaan si gahaa jechuun kan isaanii jechuun barbaadan asallee hin beeku kan asallee irratti dhiifamaa godha akkasii qubee miniisota koota irratti hirmaataa ispeesii hin banamaa guyyaa wanistee yookaan tarastee ispeesii hin banamaa ispeesii leenuu seenuu dadhabanii linkii waan jiruuf qubee miniisota kiliik gootanii afaan oromoo ingilish noorwegian jira kana kiliikii gootanii poostii gochuu dandeessanii yoo ammoo isaniif rakkoo uumee jira ta'e viidiyoon tokko poostii godhamee jira akkaataa tiwiitarii itti baratan akkaataa tiwiitarii yookaan poost riipoost jedhama amma akkaataa itti godhanii viidiyoon dhangala torbaan irratti poostii ta'ee jira feesbuukii irratti kallattii cufaanuu miidiyaa cufaanuu poostii ta'ee jira viidiyoon sun laala irraa baradhaa hubadha yoo ammoo sulleen hubachuu dadhabanii kallattiin quunnamuu dandeessan bilbilaan isaniitti agarsiisuu dandeenya waan uummata keenya waan ta'eef waan dalaguuf taa'imii qabnu irratti kontaaktii isaan goone isin gaayidii gochuu dandeenya. So nu quunnamuu dandeessuu isin jechuu barbaada qubee miniistoota meeseejii godhuu dandeessanii feesbuukii yookaan tiwiitarii kiyyaa meeseejii godhuu dandeessanii jira kanuma wanneen jechuu barbaadu ammayyuu tiwiitiin haaraan bahee jira. Koota irratti hirmaadhaa 11 poostii 20 walitti guyyaatu godhaa oolchanii arraba waan dhugaa saba oromoo ammoo koota himaa isiin jedhanii hin dadhabina koota irratti hirmaadhaa isiin jira ulfaadhaa galatoomaa sagantaan keenya kahadhaa asuma irratti goolabamuuf deema jaalallisee akkuma sagantaan keenya akkuma barame eebban jalqabeen eebban xumur galatoomaa. Ayyee ulfaadhu galatoomii intala warra hangafaa matti keessanii jiru qopheessitoonni qophii dangaa torbaanii hirmaattoonni akkasuma jaallan keenya kan dirree irraas kanasis kan waan hubasseessan hundumti keessanii ulfaadhaa galatooma egaa namoota baay'eetu dhaamee jira qophii gargaarsa uummata keenyaa kan boru kana namni oromoo taate kan sitti dhagahame kan qalamuun ilmaan oromoo miidhamuun haadha oromoo haadha waggaa 80 kan jirtuun qabanii ibiddatti darban ilmaan oromoo kan harkaa miila ciraanu agarsiisan kan akka oromoodhaa muranii harka dheeraa muranii horiidhaan tiffatan kan dhuga shanacha ciranii nutti agarsiisan kun namni isinitti dhagahame hoottaa saba keenyaaf sagalee ta'a.
haati ilmaani ilmaan malee hafte abbaan ilmaan irraa wareegame ilmaan xixiqqoon ta'anii halkanii guyyaa muka jalaa boohaa jiranii garboonfataana biyya amadii fi shimallis abdiisa warri namarraan dhalatin warri horiirrallee yookaan bineessarallee dhalatan jechuun hin danda'amne seeqanne akka namaa dubbatu kan akka namaatti yaanne akka namaatti hojjanne ilmaan oromoo halkanii guyyaa azzabaa jira kana koo taatii bira dhaabbadhaa xiqqoo guddoo qabdanii ummata keenya cinaa dhaabbadhaa isin jenna waraanni keenya waraanni bilisummaa oromoo halkanii guyyaa ummata oromootiif aarsaa taha sila akka waraanni bilisummaa oromooti ummata oromoo nama lubbuu qabu dhiisi bineensi oromiyaa keessa jiruyyuu hin miidhamu jechuun miidhaan akka marra ga'u kan irra gahu garuu kan bara kana nutti bu'e tokkummaa dhabuu keenyaa fi wal dhageettii dhabuu keenyaatu har'aan kana miliilii kaareetti kaasee lafaa nutti dubbachiise reeffa miliilii ka dubbate jedhanii harka nu tumsiisanii ummata keenya duguu galee jechuun kanaafiyyuu kana tokkummaadhaan yoo ofirraa qal'olanne waraanni keenya isaanii waliin ummata keenyaa waliin wareegamaa jira nuti ammoo akka hawaasa oromootis akka jaarmaa abbaa wabootis waan dandeenyu saba keenyaaf sagalee ta'uun saba keenya cinaa dhaabbachuun gargaarsa dinagdeetiin isaan cinaa dhaabbachuun hiriira bahuudhaan sagalee isaanii ta'uun akka mantallii warra hangafaa nuuf qopheessanii nuufi mankala qubee minisootaa dheenye nuti goonee sagalee keenya alagatti sabattis dhageessifachuudhaan qabsoo keenyaafis humna ta'uun baay'ee barbaachisaadha guyyaa borugaa sa'aa lafa nu ka'anii jiranii isiniif himamee jira ilmaan oromoo akka irraan hafne xiqqoo guddoo qabdaniin kootaa saba keenyaaf sagalee ta'anaa sagalee taha isin hin jenna wanti keessan sumuniin shilingiin maqaa ummata oromootiinis ta'ee maqaa waraana bilisummaa oromootiinis isin kennitan karaa jaarmee kanaatiin odoo sharteen takka irraan irranne kan waraana keenyaatis waraana keenya gaha kan hawaasa keenyaaf qopheeffamus immoo akkasuma bifuma saniin hawaasa keenyaaf dhaqqabaa jechuudha kanaafiyyuu ulfaadhaa galatoomaan eebbifanna rabbiin nurraa haa guutu gaahee ilmaan oromoodhaa rabbiin nurraa haa guutu keenya rabbiin kadhannu hojjetachaa rabbii keenyatti kadhanna yoo harkaan sochoone rabbiilee nu cinaa dhaabbatee nutti dabalama kanaaf eebbifanna gaarabbiin nagaa nu olche nagaa nu haa bulchu ni nagaa nu bulche nagaa nu haa olchu walitti dhufeenyi keenya yookaan mariin keenya marii milkii qabu nuuf haa ta'u marii akeekaa fi kaayyoo takka jalatti walii dhufne kan biyya takkaa fi biyya tokkoof waliin falmannu nuuf haa milkaa'u waraanni keenya waraanni bilisummaa oromoo rasaasni tokkichi isaan dhukaasan humna rabbiitii wajjin kumoota diina keenya haa barbadeessu kan diinota keenyaa immoo ummata keenya asee waraana keenyan argatini gidiraa yookaan makaraa handhuura oromiyaa irra dhaabbatte kan ilmaan oromoodhaa jara keenya duharma muranii harka muranii arraan tana immoo morma keenya muranii arraan tana immoo jiraa ibiddaan nu gubanii arraan tana immoo ciibsanii qottoodhaan nu cicciranii kana ifirraa kaafna galma abbaa gadaa ijaarranna tokkummaan humnaa oromiyaan biyyaa oromoon sabaa gadaan gadaa bilisummaati kana keessatti hafnu ammoo ni bilisoomna booru ammoo teenyee wal kaazabuurra arra dhufnee humna waliif haa taanu ulfaadhaa galatoomaadha kan ooltanis nagaan oolaa kan bultanis nagaan bulaa marti keessaniyyu. Hayyee shaalanii seef waaduu galatoomii eebbikee haphee ta'ee nutti haa qabatu jedha. Suuraan ammoo waan irraan fakkaatu jira boru sagantaa afaan Amaariffaa kan tiwiitara irra gaggeeffamu sababa sagantaa gumaachaatiin hin jiru ammoo torbee dhuftuu akka itti fufu asumaan isaan beeksisuu barbaada. Ulfaadhaa galatoomaa warri ooltan nagaa waaqa keessoodha. Warri bultanillee nagaa waaqa keessa bulaa isaanii jedha. Aagaa torbee dhuftuu deemuun sagantaan keenya asumaan goolabamu galatoomaa.